Akkami wanti kun dhugumaa yaadraa lataa yoomas ga'ee guyyaa gama dura Oromiyaa jira. Agaarri sibiila ciniineetta qaddalatti lataanii fi namichi kun tarii obboleessa isaatii jettanii hin shakkinaa walitti gungumaa isumatu dhufe ani lataadhuma. Maal hojii dhufteree akkanaan jettan immoo an tasumayyuu hin barbaadu. Ani baay'een si yaada isin dhiiftanis na yaadu. Walirraa faffagaannaan firummaan hin cabuure yoo isin galuu diddan ani dhufuu hin qabuure. Otuma gufuun jirtuu tarkaanfii kootti fufee armee baay'ee dibamtee dheelaa guddaa baatturraan dhaamsa qabadhee dhufe. Ergan as ga'een dhiisuu dhaamsa koos nan himadha. Mee harka shaf godhaa tarree na simadha. Egaa qilleensi bona dhufte arfaasaadhaan darbiti. Akkuma itti fuudhaasaa allaatti irra qabarte du'a sangaa hawwiti. Bobaa jalaan adeema hunduu damma afaan dibee akka barreettis buluuf akka baraattis buluuf gammachuutu nu dibe. Ajjeefnee awwaalleerraa yommuu nu jennu goofti biyyoo muuxattee kaati. Kam amannee kam dhiibna qallattiyyuu nulleen sanyiidhuma fakkaati. Kan takaalamee cabeef kan takaala jabaasuuf gaafa galmee jalqabne otuu sangaan dhiniyyii xiyya qaccee dadhabne. Beekumsa isaallee qabu garuu saayinsii addunyaa kanaa yommuu qoree xiinxalu dikee xaawotaa ni jedhan gonkumaa naaf hin galu. Maaliifiloo kororiin qoolaaf re'ee faandoon dharree bisaa dikeedha malee akkamiin xaawota. Ogeessonni beektonni keenya ijumaan ilaaltanii waan kana danfootanii saayinsiin gosa kamiin dikee xaawoo gootan. Maarree erga dikee tortoraan akka xaawoo fayyade akkaafuu bakiin guute akkaafuu callaan bade. Akkaaf baruma baraan qarmii keessa dhaabbanna akkaaf garbuu facaafnee girdaadhaa hammanna. Maaf dachee komannaree erga dirree wal ga'ee saandoo hidda loofatee dachee waan goote qabdu dikee turra guuban. Akkaataa qaba jiruuf jireenyi lafaa gurgura wallaalanii gabaa qabachuu qaba. Sa'aan marrannaa baay'ee qotuun dhaliin seenti. Ilaallachaa yoo deemne karuma isaatti irratti qoreen namatti seenti. Yoo qalbiin deeman malee bakka bubbeen ta'ee qileetti nama galcha. Otuu iyyanii dhalchu ta'ee re'eetu sagal dhalcha. Jiraachuun nuuf gameera jireenya gaafa lamaa karaa kanaa yoo cundu karaa sanaa banama. Takka waan karaa yaadna kan booreen naman keenye takka waan karaa yaadna kan koomeen naman keenye. Aduu arguunis nu dibdee gaaddidduu jalaa baanee otuu jirru otuu beeknu guddaa kennaaf taane. Gateettii xiqqii irratti waan hundumaa dandeenye nuun mijatee namni qarriffaa alagaatiin oduu qorqabnu as geenye. Cabni tokko utuu hin fayyiin ammas lammata cabnee qabsoo filatee keenyaan biyyuma jaarri irratti nagaaf qaba jedhamne. Dhiyee baryuu eegna jiruun nuuf gidiraadha. Karaa nu dhiigaan baafne irra biyyee itti yaabbatee kan deemu kan biraadha. Qe'ee itti dhalannee ittis guddanne irratti keessummaadhaaf saganna. Gatii madaqqa keenyaa kuntaalaan ammaasifnee burcuqqoodhaan kadhanna. Lafa keenya gubbaatti gamoo meeqa tarreessu isaan abbaa biyyaadha. Balbala nu eegsifatu nuti immoo waardiyyaadha. Yoo arganne gogguu nyaannee yoo dhabnes garaa qullaa isayyuu qawwee seetu shimala ofitti hirkifnee qorraa waadamaa qullaa. Qarqara lafaa keenyaa bakka yaadaa hanqannee otuu jirru otuu beeknu otuu qabnu rakkannee. Rakkinni immoo rakkina dhagaa yoo talbaa gooti furmaata argachuudhaaf afaan dubbachuu qabna afaan warra abbaan gooti. Amma obbaafannutti guyyattii san argine amma iyyuu nu dhukkuba
madaan keenya fayyine. Egaa kan bare girmaraatu barana jaba baasa. Tututtuqqaan qotisaa gurguddoo lafaa kaasaa, tututtuqqaan dubbii asaarii namatti kaasaa. Kan garaa garaa ta'u yoo taa'es maal abbaasaa. Boruu carii wal maktees adda baati baranaa. Nagaa goos hin daganne akkam jirtu jaranaa. Diaspora. Warri michuu faranjii warri manna paartamaa xinnaan guddaan keessanuu akkam jirtu ree jamaa. Kanarraa firii laattuu kan booriif immoo abdii erga biyya na dhuftanii jireenyi fooyyee qabdi. Hidhanni walii jira walii yaafattuu hunduu nyaannoo silaa afuuyyuuti buna faa wajjin dhudduu. Yoo tokko dhukkubsate ni ilaaltuu deemtanii immoo rabbi si amaaru jettu malmoo ofii teessanii. Faarri nyaanni keessanuu hin barree dubbii biraa akkuma durii sana jaalalli dhugaan jira. Hoteelli gabbaa tokkoo kan galma kana keessaa asham yaa gurguddoota asham yaa dargaggeessaa. Anoo silaata fuudhee namni ijaan arguu dhiira natti fakkaata. Mee ilaalaa natti maa sagantaa kana keessa shamarran jirti ilaala. Wannu ankaaqsuudhaa fi dukkanaan kan qotame kiyyoo meeqa dabarree isinis lubbuun jiraattanii anis lubbuun jiraadhee baga jaawwal agarree. Kiyyoo diinaan dhaqabnee jireenyi taatus dalgaa isa du'eetu bada malee inni jiru wal argaa. Ati immoo akkamii jettanii nan gaafatiinaaf jira. Yommuu biyya turellee ishuma simbeettan sana malee qabu rakkoo biraa ergan biyya na dhufe yookiin lafa dhaabbanne yookiin samii yaabbanne qilleensuma jiran. Aangaan qarra jaansin argutti sagantaan kun na fidee afaan namni dubbatus wayyaan namni dubbatus hoomanaaf galuu dide. Naanna'ee silaalee ati birraas nan hordofa wanta Oromiyaa taate wajjin kan wal fakkaatu yoo jiraate bishaan dhugaatii qofa. Eessa baakootiin nakaa anis hoqooqoon baadha laakanatti sirfaatattis kan hin maqaa isaallee hin beekne waan akka baanaan nyaadhaan. Cumboo gaafadheen dhabe, beddee gaafadheen dhabe, marqaa gaafadheen dhabe, qorii gaafadheen dhabe. Eessa baakootiin naqaa motaa meeqaan naqabe. Egaa hunduu maraatuu miti kan huccuu baasee gatee jireenyi abjuun illee akkuma abbaan hiikkate. Garuu fooqii maal'isee dhiistee samii gubbaallee teessu biyya ormaa hanga biyya ofii hin geessu. Maal godha manni gaarii yoo sammuun dhabe fayyaa? Maal godha manni gaarii yoo sammuun dhabe fayyaa? Gamoo asii kanarra ishee citaarraa ijaaramte godoo Oromiyaa wayyaa. Jireenya jechuun bari mana jaarrachuu miti. Jireenya jechuun bari mana jaarrachuu miti. Konkolaataa miidhagaa sagal yaabbachuu miti. Qarshii quwweetti naqanii boojjitoon laaquu miti. Cabbiirra sigigaatanii galaana jaakuu miti. Jireenyi bilisummaadha. Bilisummaa ishee dhugaa ishee dhagaa qabbanaa kan keessan an hin beekonaa jireenya akkana. Akkuma wal beekanitti ijaarratanii miti garee gartuu digdama bilisummaa argachuudhaaf tokko ta'uu dirqama. Dirree yeeyyiin guddetti wal facaasuun rakkoodha. Jarana yoo dhugaatti tamantan jaalaliyyuu qabsoodha. Ilkaan socho'ee miti tulluyyuu ni mul'ista gaafa tokkummaan kaatu. Wal qooddee immoo laga dhe'uudhoo maali mandara keessaan baatu. Xiinxaluma xiinxalii shallaguma shallagi karaa kaabaa fi kibbaa yoomuu gabrummaan darbu dhumni tuffii fi jibbaa. Dhugaa kana liqimsi otumanni si diduu quba wal qabuu malee quba walitti qabuun rakkoo furmaatan fidu. Gargar
goonee qofa bilisummaan kan dhuftu yoo tokko taane qofa. Gidiraa qabaabsinee hundee bilisummaa irratti akka dhaabbannu dhiiroo gosa laalcha yaadaatiin waliin qoodinaa dhiiroo. Karaa dheeraa jalqabne deemsi karaa dheeraa moo jaalala barbaachisa. Miiltoon jaalala hin qabne gammoojjii onaa irratti bineensa wal nyaachisa. Yaada koo malee ta'uu karaa koo malee ta'uu lafa jalaalumaan ta'ii nanaaf kaayyoon Oromoo jalqaba galmaa ga'u. Tokkummoomnee gamtoomnee tarkaanfachuudha malee qabannee ulee gamna mana gubachaa jiru biyyoo moo bishaan hin dhaamsinaatti teenyee wal falmuu qabna. Dura Oromoo irraa ka'u waanjoo yaaddoo rakkina dhimma garee gandaatti achii booda darbina. Gadi taa'ii lakkaa'ii qeerroo diinii rasaasaan daandii gubbaatti qale. Kan Shawaaf du'e hin jiru, kan Jimmaaf du'e hin jiru Oromiyaadhaaf malee. Barataan yuunivarsiitii, barataan haayiskuulii qophee daftara baatee Arsii Baaleedhaan miti, Gujii Booranaan miti Oromiyaaf qoflaate. Qabsaa'aaf goonni meeqaa kan lubbuun isaa dhaabiitti akka margaa eegame. Walloo kamiseen miti Ilubbaa Booraaf miti Oromoof wareegame. Hayyuu beekaa meeqaa taphni karreetti isaan daawwala dhabee waraabessaaf hafbu'e Wallaggaa ta'ee miti Harargee ta'ee miti Oromoo ta'ee du'e. Feetus dhaqii gaafadhu gooftaa jabiyaa jiru. Kan godinaaf hidhame qiliintoo keessa hin jiru. Otuu caba isaanii deemnee du'a isaanii hin jiraannu qarriffaa gandummaatiin galfata seenaa nyaannu. Fedhii dhuunfaa awwaallee yoo dhaabanne gam tokko dhiigni wareegamtootaa nu gaafatti bar tokko. Turmee nuyi buupee ganama ursee galgala darbu faana ajandaa mormii uumuu maaliif abyaayii taana. Waraabessi fayyaan tokko harree guutuu yoo harkise viidiyoo isaa waraabnee feesbuukii irratti maxxansuu maaluma nu rakkise. Abaluun akkas taanaan abaluun akkas taatee abaluun achiin baanaan abaluun achiin baatee jennee baaltii qoduudhaan laagaa walii dhoksinu qaawwa walitti baasuurra waan dandeenyu cuqqaallee qaawwa walii dhoksinu. Ngoyyoo bira koo arras akkuma qaataa diinni wal nu qarsiiseeti yommuu nuti koontaan qophaa keenya nyaata. Kaayyoo dabaluu buddeenaa kaayyoo dabaluu birriidha. Isheen kaan hunduun sobdii qabsoon kakkoo sirriidha. Jennee gungumaa yaanu 50tti walirraa beekaa yoo barbaaddan immoo qabsoon inni dhugaa sun as miti biyya jira. Qabsoon inni dhugaan bari lagaaf kutaan gaafatu hin agarree qeerroo Oromoo warra harka duwwaa bahee qawwee dura dhaabatu. Qabsoon inni dhugaan bari amantii kutaan gaafatu argitan miti qeerroo Oromoo warra tokkummaan bahee qawwee dura dhaabatu. Waliigalaa fira koo yoo waliigalle qofa kaayyootti achi darbina. Gabrummaa jala taa'anii wal gabroomsuu salphina. Iyoo naa urgaa'aa jirti foolii moo'icha keenya garaa tokko yoo deemne karaa tokko yoo deemne salphaatti bira geenya. Yookiin harkumaan dhiibuu yookiin funyoon harkisu muka gogee bososee cabsanii qoraan gochuun badaa nama rakkisu. Garuu atis innis isheenis dhaga'i ergaa nuti waliin dhaabnu qabsoon galuu motoddaatiin injifannoo waliin saamnu galatooma.